Siyaasa Itoophiyaa keessatti jijjiiramni guddaan kan dhufe bara 1991 kufaatii Dargii hordofeeti. Hiriirri siyaasaa yeroo sanatti jijjiirama kana fiduuf qooda guddaa kenne. Humnoonni qabsoo bilisummaa geggeessan walta'iinsa uummachuu fi waliin hiriiranii loluu isaaniiti. Humnoonni adda durummaadhaan jijjiiramicha fidan adda bilisummaa Oromoo TPLF fi Shaabiyaa ture. Hiriirri siyaasaa kun siyaasa biyyattii irratti jijjiirama fidullee gaaffii sabootaa hundeerraa deebisuu hin dandeenye. Kunis bolola aangoo fi hawwii qabeenyaa humnoonni kaabaa lamaan qabaachaa turaniin akka ta'e ni beekama. Yeroo ammaa kanatti hiriirri siyaasaa haaraan naannawa kanatti uumamaa akka jiru hubatamaadha. Humnoonni kun sadan har'as akkuma jiranitti ta'e humni biraanis itti dabalameera. Humni haaraan kun humna hidhattoota Amaaraa kan Faannoo jedhamanidha. Qophii kallattii keenya har'aatiin kaleessarra dhaabbannee har'aa fi egeree keenya akka qajeelfannuuf kaayyeffannee isin biraan kan geenyudha. Eertiraan bara 1952tti Itoophiyaatti dabalamte bara 1958 ammoo sochiin bilisummaa Eertiraa geggeeffamuu eegale. Sochiin bilisummaa Eertiraa kun bara 1961 adda bilisummaa Eertiraa ta'ee hanga bara 1970tti uummata Eertiraa dammaqsuu, hidhachiisuu fi qabsoo hidhannoo geggeessuu irra turan. Bara 1970 garuu adda bilisummaa Eertiraa kun bakka lamatti wal baasee wal haleeluu eegale. Boodarra adda bilisummaa uummata Eertiraa humnoota wal lolan hunda injifatee guddicha dhaaba Eertiraa ta'ee as ba'e. Qonnaan bultoota leenjisuu, siyaasaa barsiisuu, bulchiinsa uummataa mijeessuu, humna tikaa fi waraanaa ijaarrachuudhaan adda bilisummaa uummata Eertiraa keessatti guddummaa isaa mirkaneeffachuu danda'e. Dhuma bara 1980 keessa gamtaan Soviyeet dadhabaa deemee Dargiinis hirkoo dhabaa akka deemeen adda bilisummaa uummata Eertiraa kun adda bilisummaa Oromoo fi TPLF waliin tumsa uummate. TPLF beela bara 1974 kaaba Itoophiyaatti uumame akka carraatti fayyadamee deeggarsa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi dhaabbileen gargaarsaa hedduun uummata Tigraayiif gumaachan to'achuudhaan sababa deeggarsa sanaatiin nama hawwatee qabsoo hidhannootti hiriirse. Akkuma leenjii kennuu jalqabeen rakkoo dhiyeessiis waan hin qabneef dargaggoota kumootaan lakkaa'aman leenjisee bobbaasuu eegale. Addi bilisummaa uummata Eertiraa ammoo dargaggoota TPLFif leenjii waraanaa of qusannaa tokko malee kennee fi qopheessaa ture. Kaayyoon adda bilisummaa Oromoo kan TPLF fi Shaabiyaa gara jalqabaa irratti wal fakkaata ture. Sadan isaaniiyyuu bilisummaa fi walabummaa biyya isaaniif qabsoo geggeessu. Addi bilisummaa Oromoo bilisummaa uummata Oromoo fi walabummaa Oromiyaa dhugoomsuuf, Shaabiyaan bilisummaa fi walabummaa Eertiraaf, TPLF bilisummaa fi walabummaa Tigraayiif qabsaa'u ture. Sababa kanaafis tumsa uummatanii mootummaa Dargii loluu irratti wal ta'an. Kufaatii mootummaa Dargii booda biyya isaanii bilisoomsuu abdatanii walta'iinsa kana uummatan. Booda keessa mootummaan Dargii dadhabaa deemuunsaa gaafa mul'atu humnoonni kaabaa kun gara biraa mul'achuu eegalan. Walabummaa biyya isaanii dhiisanii Itoophiyaa bulchuu hawwan. Keessumaa TPLF bakka Dargii of buusuu malee bilisummaa manaa ba'eef sana lafaa kaasuu dhiise. Tarsiimoo duraa sana jijjiiruudhaan haala ittiin Itoophiyaa bulchuu irratti of qopheessuu eegale. Hawwii fi adeemsi kun wayyaanee irraa yommuu mul'atu irraa kaasee adda bilisummaa Oromoo shakkii guddaa TPLF irraa qabaachuu eegale. Sochii fi yaada TPLF kanas adda bilisummaa Oromoo ni morme. Sababa kana hariiroon adda bilisummaa Oromoo fi TPLF laaffachaa deemuudhaan bara 1989 addaan cite. TPLF guutummaa Itoophiyaa dhuunfachuuf murteessuun isaa Itoophiyaan impaayera haaraa kan Tigreedhaan hoogganamuuf deemtu ta'uu ishee hubate adda bilisummaa Oromoo TPLF waliin hariiroo qabaachaa ture addaan kute. Haala kanaan hariiroon adda bilisummaa Oromoo fi TPLF gara hariiroo diinummaatti jijjiirame. TPLF adda bilisummaa Oromootti dugda gatee kaayyoo manaa ba'eef sana dhiisee bakka Dargii of buusuuf yaaduu isaatiin dhaaba siyaasaa kan bakka adda bilisummaa Oromoo isaaf bu'uu danda'u bocachuu eegale. Shaabiyaan namoota waraana Dargii keessaa boojite dabarsitee wayyaaneef kennite. Namoota kana walitti qabuudhaan wayyaaneen leenjii siyaasaa fi haaromsa adda addaa erga kennitee fi booda dhaaba siyaasaa OPDO jedhamu uumte as baafte. Utuu OPDO'n akka dhaaba siyaasaatti hin labsamiin dura adda bilisummaa Oromoo daba wayyaaneen hojjetaa turte waan hubateef dursee mormuu eegale. Kufaatii Dargii booda adda bilisummaa Oromoo fi TPLF lolatti akka seenan ni beekama ture. TPLF kufaatii Dargii booda humni cimaan isa eeggatu adda bilisummaa Oromoo akka ta'e ni beeka ture. Kanaafis shira adda addaa xaxuudhaan of qopheessaa tureera. Adda bilisummaa uummata Eertiraa gaachana amanamaa TPLF ta'uudhaan tumsaa fi jajjabeessaa ture. Shaabiyaan yoo wayyaanee tumsanii adda bilisummaa Oromoo lolan wayyaanee irraa dantaa siyaasaa fi kan dinagdee argachuu akka danda'an tilmaamanii adda bilisummaa Oromootti duulan.
Addi bilisummaa Oromoo dantaa dinagdee keenyaa nu dhabsiisaa jedhanii waan of amansiisaniif ejjennoo kana fudhatan. Yeroo dargiin kufuuf jedhu keessa addi bilisummaa Oromoo TPLF caalaa Shaabiyaa waliin hariiroo gaarii qaba ture. Haga mootummaa ce'umsaa seenamutti addi bilisummaa Oromoo adda bilisummaa uummata Eertiraa irraa komiin qabu ture. Durumarraa adda bilisummaa uummata Eertiraa waliin addi bilisummaa Oromoo qunnamtii qabaataa tureera. Adda bilisummaa Oromoof waraana marsaa lamaaf Eertiraatti leenjisaniiru. Mootummaa ce'umsaa erga seenamee booda garuu adda bilisummaa Oromoo irraa fuula naanneffachuu eegalan. Addi bilisummaa Oromoo utuu TPLF waliin wal dhabdee keessa jiru mootummaa ce'umsaa keessatti addi bilisummaa Oromoo akka qooda fudhatu jaarsummaa deddeebi'aa kan ture Shaabiyaa ture. TPLF qofaasaa akka biyya kana bulchuu heeyyamuun qabdanii waan hundaanuu isin waliin jirraa jechuudhaan Shaabiyaan adda bilisummaa Oromoof waadaa seentee mootummaa ce'umsaa seensifte. Sudaanis akka adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa seenuuf dhiibbaa cimaa goote. Shaabiyaan kan duraan humna waraanaallee haga dirree lixaatti ergitee Asoosaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo waliin loltee diina buqqisuutti kan geesse, waraana leenjisuu fi meeshaa waraanaa kennuudhaan waraana adda bilisummaa Oromoo jajjabeessaa kan turte, mootummaa ce'umsaa keessatti adda bilisummaa Oromoo irraa fuula naanneffatte. Adda bilisummaa uummata Eertiraa mirga hiree murteeffannaa Oromootti hin amanu ture. Hireen Oromoo Itoophiyaa keessatti akka ta'u fedha. Ofiisaa utuu walabummaaf qabsaa'u kan adda bilisummaa Oromoo garuu mormaa ture. Mirgi hiree murteeffannaa kun isaaf qofa malee qaama biraaf eeyyamamuu akka hin qabnetti amana ture. Addi bilisummaa Oromoo garuu walabummaa Eertiraatti ni amana ni deeggaras ture. Sababa kanaatiin Shaabiyaan adda bilisummaa Oromoo moggeessite qaama Itoophiyaa dhuunfatee bulchuu barbaadu TPLFin tumsuu eegalte. Eertiraan erga TPLF waliin wal loltee adda bilisummaa Oromoo waajjira isaa Asmaraatti akka banatu eeyyamtee boodallee adda bilisummaa Oromoo akeeka siyaasaa isaa akka jijjiirratu dhiibbaa gochaa turteetti. Hogganoonni Eertiraa hogganoota adda bilisummaa Oromoo bira deemuudhaan adda bilisummaa Oromoo mirga hiree murteeffannaa kan jedhee qabatee socho'u kana akka dhiisuu fi Itoophiyaa keessatti jijjiirama fiduuf akka hojjetu gaafataa turaniiru. Hogganoonni adda bilisummaa Oromoo fi miseensonni yaada Eertiraa kana fudhatan adda bilisummaa Oromoo keessatti dhiibbaa godhanii akka dhaabichi sagantaa isaa jijjiirratu gochaa turaniiru. Leencoo Baatiifaa Eertiraa waliin ta'uudhaan Kamaal Galchuufaa hiriirfatanii adda bilisummaa Oromoo micciruudhaan sagantaa jijjiirsisuuf yaalii guddaa taasisan. Eertiraan hogganoota adda bilisummaa Oromoo bira darbuudhaan miseensota waraanaa fi hogganoota waraanaallee dubbistee dhiibbaa gochaa turte. Kamaal Galchuufaa kallattiidhaan mootummaa Eertiraa waliin qunnamtii qabaataa turaniiru. Leencoo Lataa hariiroo bara chaartaraa sana keessa hoggantoota Eertiraa waliin uummate fayyadamuudhaan karaa mootummaa Eertiraatiin illee sagantaa adda bilisummaa Oromoo jijjiiruuf dhiibbaa guddaa gochaa akka ture obbo Dhugaasaa Bakakkoo ragaa ba'aniiru. Leencoo Lataa Eertiraa qofa osoo hin taane biyyoota lixaa fi dhaabbilee hawaasaa adda addaa hedduullee fayyadamee adda bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa guddaa gochaa akka ture innuu ni hima. Fottoqeensi adda bilisummaa Oromoo keessatti uumamaa ture keessumaa kan bara 2008 garee adda bilisummaa Oromoo jijjiiramaa jedhamuun uumame kan Leencoo Baatiifaa hoogganan kan Kamaal Galchuufaa raawwatan adda durummaadhaan kan qindeesse Eertiraa ture. Eertiraan badii bara ce'umsaa qabsoo Oromoo irratti raawwatteen gaabbuu otoo qabdu mirga hiree murteeffannaa Oromoo danquudhaaf sagantaa baafattee mooraa qabsoo Oromoo keessatti jeequmsa uumaa turte. Gaazexeessaa Dammaqaa Nagaasaa turtii dhiyoo kanaaf Taamuu Lamuu waliin taasise irratti shira kana saaxileera. Yamaana Gabra Masqal ministeerri odeeffannoo Eertiraa namoota Eertiraa turan qindeessuudhaan adda bilisummaa Oromoo keessatti jijjiiramni dhufuu qaba. Jijjiiramni dhufuuf ammoo hoogganni dhaabichaa jijjiiramuu qaba jechuudhaan yaalii gochaa akka ture Dammaqaa Nagaasaa ragaa ba'e. Hayyurreen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa gaaffii fi deebii Ahaduu TV waliin waggaa 5 dura taasisan keessatti hoogganaa adda bilisummaa Oromoo harka micciiranii kaayyoo isaa maqsuuf yaaluun Eertiraanuu yaaltee dadhabdee jedhanii turan. Eertiraan mirga ishee kabachiifattee mirga Oromoo irra jette. Adda bilisummaa uummata Eertiraa yommuu adda bilisummaa Oromoof leenjii marsaa lamaa kennitu sanatti dhimmoota jajjaboo fi murteessaa ta'an irratti leenjii homaan kennine. Haala bulchiinsa waraanaa yookiin hoggansa waraanaa fi tika irratti adda bilisummaa Oromoof leenjii kennuun barbaanne ture. Kun shirratti yaadamee yeroo dheeraaf karoorfamee hojjetame ture. Hanqina bulchiinsaa fi hoggansaatiin yeroo ta'e tokkotti waraanni bilisummaa Oromoo akka faca'u hubannaa tikaa qabaatee akka ofiin eegne yeroo fedhanitti karaa fedhan keessoo dhaabichaa seenuu akka danda'aniif leenjii tikaas hin kenniin hafan. Qaawwa kana fayyadamuuf yeroo adda addaatti yaalaniiru. Humni TPLF kan Kinfee Gabramadiiniin durfamu dirree dhihaa dhufee waraana bilisummaa Oromoo waliin loluu eegalee ture. Kinfeen hanga gaafa ajjeefamuutti gaafatamaa tika wayyaanee ture. Humni kun miseensota waraana bilisummaa Oromoo Itoophiyummaa barsiisuu fi fudhachiisuuf ergamanii dhufan ture. Haala yeroo sana ture Abbaa Caalaa Lataa yommuu ibsan bobbaa irratti lafa jiidhaa yoo argan biyya Itoophiyaa magariisa jedhu
miseensonni keenya immoo kun Oromiyaadha malee Itoophiyaa miti jedhu jedhan. Obbo Leencoonis kitaaba waa'ee isaanii irratti hundeeffame sanaaf keessatti humni TPLF kun hogganoota adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo addaan baasee akka waraanni hoggana dhaabaa jibbu gochuuf yaadanii akka dhufan dubbatu. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu shira sana hubatee ofirraa akka deebise himu. TPLF gara waraana bilisummaa Oromoo yommuu deemu dhimmi Oromiyaa leellisuu hogganoota bira malee waraana bira hin jiru jedhanii yaadanii salphaatti waraana bilisummaa Oromoo gowwoomsuu barbaadan. Utuu humni TPLF dirree dhihaa waraana bilisummaa Oromoo waliin jiru ispeelleen dargii waliin ta'uudhaan daandii konkolaataa baafachaa gara duubbee adda bilisummaa Oromootti deemtee lola bante. Waliin halolluu jedhee waraanni bilisummaa Oromoo yommuu gaafatu deebiin TPLF garuu lakkii hin lollu isinuu duubatti butadhaa malee hin lollinaa kan jedhu ture jedhu Abbaa Caalaan. Haala kanaan wal ta'uu dadhabanii humni TPLF akka dhufetti ofirra deebi'e. Booda TPLF karaa adda bilisummaa Oromoo yaada isaa tarkaanfachiisuu waan dadhabeef booji'amtoota harka Shaabiyaa jiranii fi kan ofii booji'ee walitti qabe OPDO uumee waggoota 27 oliif Oromiyaa keessa ittiin garmaamee saammate. Adda bilisummaa uummata Eertiraa leenjii bulchiinsaa fi tikaa adda bilisummaa Oromoof kennuu kan dideef yeroo taateen akkasii uumamu qaawwa kanaan fayyadamuuf ta'uu akka malu haala kanarraa hubachuun ni danda'ama. Shaabiyaan karaa adda addaatiin qabsoo Oromoo danquu irratti utuu hojjettu Abiy Ahmed aangoo yommuu qabatu karaa waan argatteef adda bilisummaa Oromoo of keessaa baasuuf yeroo ittiin fudhanne. Erga hoogganni adda bilisummaa Oromoo biyyatti deebi'es mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uudhaan Oromootti duulaa turte. Waraanaa fi tika bobbaasuudhaan Oromiyaa keessatti ajjechaa fi yakka adda addaa raawwataa turteetti. TPLFis adda bilisummaa Oromoo irratti daba kana qofa hin raawwanne. Bara 1990 keessa adda bilisummaa Oromoo meeshaa waraanaa humna dargii Asoosaatti rukkutee argate saba Bartaa yookiin Beenishaangul Gumuzii fi Oromoota naannawa sana jiran hidhachiise. Dhaabni sochii bilisummaa uummata Beenishaangul jedhamu ijaarame adda bilisummaa Oromoo waliin walii galtee uumee waliin hojjetaa ture. Saba Bartaa kana keessa namoonni hagi tokko ammoo TPLFin deeggaramanii adda bilisummaa Oromoo irratti duula ololaa eegalan. Koloneeffattootaa jedhanii adda bilisummaa Oromoo irratti ibsa baasu turan. TPLF jara kanaaf leenjii waraanaa kennaa turte. Namoonni Tigraay deemanii leenjii fudhatan kun qindeessummaa TPLFin duubbee waraana bilisummaa Oromoo dirree lixaa irratti haleellaa banan. TPLF yeroo humna Beenishaangul Gumuz kana bobbaastee adda bilisummaa Oromoo irratti lola bantu ofiishee garuu gara Wallaggaatti ce'uuf Goojjam keessaa qophiirra turte. Addi bilisummaa Oromoo humna isaa haga Naqamtee fi Hangaritti bobbaasee ture humna Beenishaangul kana duubbee isaarraa deebisuuf humna isaa akka of duuba deebisee Abbaa Caalaan barreessaniiru. TPLF humna adda bilisummaa Oromoo karaarraa of jalaa maqsuuf waan kana akka goote tilmaamuun naman dhibu. Kufaatii dargii dura bara 1990 keessa TPLF fi adda bilisummaa Oromoo Sudaan magaalaa Kaartumitti walgahii godhatan. Walgahii kanarratti yaadni karaa TPLF dhiyaate Wallagga keessaan dargii loluu barbaanna waan ta'eef isin karaa nuuf gadhiisaa nuti magaalota keessaa dargii rukutaa haga Finfinneetti deemna isin baadiyyaa bulchituu kan jedhu akka ta'e kitaaba Abbaa Caalaa Lataa keessatti ibsameera. TPLF yeroo humna Kinfee Gabramadiiniin hoogganamu gara lixaatti bobbaasee ture sanas humni ABO ispeellee jalaa duubatti akka deebi'uu fi dhaabbatee akka lolle gorsee ture. Ergasiis akka adda bilisummaa Oromoo humna isaa duubatti deebisuuf humna tokko Beenishaangul keessatti ijaaree duubbee adda bilisummaa Oromoo irratti lola bansiise. Dhumarratti ifatti karaarraa nuuf maqaa isin baadiyyaa bulchaa jedhee dubbate. Hoogganoonni ABO yaada TPLF kana fudhachuu didanii gara dirreetti deebi'uudhaan TPLF karaa Wallaggaa seenee loluu akka hin qabne TPLF waliin mootummaa ce'umsaa akka hin seenne murteeffate. TPLF mootummaa Sudaan waliin ta'ee sagaleen bilisummaa Oromoo qilleensarraa akka bu'u taasise. Kun hamilee waraanaa fi uummataa miidhe. Yeroo waraanni bilisummaa Oromoo humna Beenishaangul kan TPLF duubbee adda bilisummaa Oromootti bobbaaste ofirraa lolee yommuu humna isaa jabeeffate magaalaa dhuunfachuutti seenu humni Shaabiyaa fi TPLF Goojjam irraan Wallagga seenanii utuu adda bilisummaa Oromoo najjoon dhuunfatiin Naqamtee fi Gimbii keessa darbanii najjoo qabatan. Adda bilisummaa uummata Eertiraa kan mootummaa ce'umsaa dura akka waan adda bilisummaa Oromoof quuqamuu fakkaatee waadaa seenaa fi ture. Gaafa mootummaa ce'umsaa seenamu garuu adda bilisummaa Oromootti dugda gatee TPLFif quuqamuu eegale. Yaada walii isaanii kabajuu fi hojiirra oolchuutti seenan. TPLF kaayyoo isaa ganamaa dhiisee Itoophiyaa dhuunfatee bulchuu erga murteeffatee booda Eertiraan garuu akka biyya walabaa taatuuf adda durummaadhaan falman. Obbo Leencoo Lataa Isaayaas caalaatti kan Eertiraan biyya akka taatuuf falmaa ture Mallas ture jedhu. Waa'ee walabummaa Eertiraa kan barsiisaa ture qondaalota Shaabiyaa caalaa kan wayyaanee ture jedhu. Karaa tokko wal irratti ololuudhaan akka waan wal dhabdeen gidduu isaanii jiru fakkeessu. Shaabiyaan akka waan wayyaanee waliin wal dhabdeetti adda bilisummaa Oromootti dhiyaatte
Wayyaanee qofatti biyya kana dhiisuu hin qabdanii mootummaa ce'umsaa seentanii qooda keessan fudhachuu qabdu jechuudhaan gorsiti. Harka lafa jalaatiin garuu Wayyaanee fi Shaabiyaan OPDO uumuu irratti waliin hojjetu. Hariiroo gaarii kan Shaabiyaan adda bilisummaa Oromoo waliin qabaachaa turte hanga adda bilisummaa Oromoo isaan amanee mootummaa ce'umsaa waliin seenutti qofa ture. Mootummaa ce'umsaa seensisanii kiyyoo keessa erga galchanii booda tapha siyaasaa kan biraa jalqaban. Karaa tokko mootummaa Sudaanitti fayyadamanii akka adda bilisummaa Oromoo dirqamaan mootummaa ce'umsaa seenu taasisan. Yeroo hoogganni adda bilisummaa Oromoo konferensii London deemanii achi jiranitti mootummaan Sudaan yoo mootummaa ce'umsaa hin seentan ta'e deebitanii nutti hin dhufinaa jedhee ergaa dabarseef. TPLF gaafa karoora Itoophiyaa bulchuu hojiitti hiikuu eegalu dhaaba sochii dimokiraasii uummattoota Itoophiyaa jedhamu kan Abbaa Duulaa Gammadaafaa gara sochii dimokiraasii biyyaalessaa Amaaraatti jijjiiree waliin tumsa uummate. Abbaa Duulaa Gammadaafaa sochii dimokiraasii uummattoota Itoophiyaa keessaa namoota kaan booji'amtoota dargii kan harka Shaabiyaa jiran keessaa walitti qabe dhaaba haaraa OPDO jedhamu hundeesse. Wayyaanee fi Shaabiyaan wal ta'anii gara giddu galeessaatti akka dhufan kan gargaare Abbaa Duulaa Gammadaafaa ture. Humna kaabaa kana gara Goojjamii fi Gondoriin karaa agarsiisaa fi afaan hiikaa kan oofee fide Abbaa Duulaafaati. Humni Wayyaanee fi Shaabiyaa karaa Goojjamirraan Wallagga keessa qaxxaamuranii Amboo keessa darbanii akka Finfinnee seenan kan godhe garee Abbaa Duulaa ture. Yeroo Goojjamirraan gara Wallaggaa seenaa jiran kanatti Wayyaaneen adda tokkummaa ijaarraa jedhanii adda bilisummaa Oromoof waamicha godhan. Addi tokkummaa isaan barbaadan adda tokkummaa tooftaa qofa irratti hundaa'ee fi adda tokkummaa kan tarsiimooti. Tokkummaan isaan fedhan waliin ta'anii dargii lolanii erga kuffisanii booda abbaan humna qabu wal cabsee aangoo siyaasaa dhuunfachuu fi erga dargiin kufee booda walitti makamanii dhaaba tokko ta'uudha. Addi tokkummaa isaan barbaadan kun lamaanuu adda bilisummaa Oromoof hin fudhatamne. Kanaafuu deebii hin kennine. Wayyaaneen waraana bilisummaa Oromoo fayyadamtee dargii loluudhaan cinatti Oromiyaa keessa seentee keessa qabsoo Oromoo fi keessa uummatichaa beekuuf ture. Sana booda waraana bilisummaa Oromoo loltee aangoo hunda dhuunfachuuf turte. Kana adda bilisummaa Oromoo hin eeyyamne ture. Yoo kun didee dhaaba tokkicha ta'anii hooggana tokkoon geggeeffamanii boodarra nama yookiin dhaaba isaaniif hin taane balleessuuf turan. Kana waan hubateef ABO'n deebii kennuu dhiise. Addi bilisummaa Oromoo adda tokkummaa Shaabiyaa dabalatee dhaabonni dargii lolan hunduu keessaa qooda fudhatan akka uumamu gaafate. Addi bilisummaa uummata Tigraay garuu shira ittiin adda bilisummaa Oromoo dadhabsiisu qopheessaa ture malee adda tokkummaa dhugaa waan hin taaneef yaada ABO kana fudhachuu hin dandeenye. Mallas Isaayaas akka waan biyya lama hoogganuu danda'uutti amansiise. Eertiraan biyya walabaa taate Isaayaas pirezidaantii Eertiraa ta'ee dhimma Itoophiyaa keessaas akka harka qabaatu keessumaa dinagdee Itoophiyaa Eertiraanis qooddachuu akka dandeessutti amansiise. Shaabiyaan duraanuu Itoophiyaa irraa dantaa dinagdee qabaachuu waan barbaaddeef erga Wayyaaneen waan nuti barbaannu nuuf guutti ta'e addi bilisummaa Oromoo maaliif barbaachisaa jechuudhaan ABO dhiiban. Chaartara erga seenamee yeroo gabaabaa keessatti lolli TPLF fi ABO gidduutti waan eegaleef hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo fi kan waraanaa bakka jiran irraa gara duubaatti gara biyya alaa fi gara biyya ollaatti ba'uun dirqama ture. Warri dirree lixaa jiran gara Sudaanitti, warri dirree bahaa jiran gara Somaaliyaatti ba'an. Kaanis gara Keeniyaa, kaanis gara biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaatti ba'an. Mallas Zeenaawii mootummaa Sudaan waliin wal ta'ee Albashir akka hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo Sudaan keessaa ba'an ajaja kenne. Mootummaan Sudaan ofiisaa tikkeettii xayyaaraa fi maallaqa kennee hoogganoota ABO Sudaan keessaa baase. Yeroo booda bara 1996 Wayyaanee fi Sudaan wal dhaban. TPLF ammas ispeellee qabate lafa Sudaan weeraree qabate. Yeroo kana mootummaan Sudaan kan duraan hooggana ABO biyya isaa keessaa tikkeettii xayyaaraa kutee ari'ee deebisee barbaadee waamuu jalqabe. Wayyaaneen amma immoo hoogganoota adda bilisummaa Oromoo Keeniyaa jiran achii baasuuf mootummaa Keeniyaa waliin walii galanii hojii eegalan. Haala kanaan hoogganoota ABO achi jiran hidhuu eegalan. Sudaan kan duraan adda bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaa gootee chaartara seensiftee ergasiis hooggana isaa of keessaa ariite meeshaa waraanaa taankiidhaa gadi jiru waan barbaaddan isinin deeggaraa jettee adda bilisummaa Oromoo kadhachuu eegalte. Ammas hoogganoonni ABO Sudaanitti deebi'anii of ijaaruu yommuu eegalan mootummaan Sudaanii fi TPLF araaraaf wal dubbachuu eegalan. Waraanni bilisummaa Oromoo kan Sudaan keessa jiru akka hiikkatu waliif galame. Haaldureen TPLF araara kanaaf keesse waraanni bilisummaa Oromoo Sudaan keessa jiru akka hiikkatudha. TPLF Keeniyaa fi Sudaan keessa oliif gadi ooftee hooggana ABO adamsite.
Bara 1998 adda bilisummaa Oromoo kora sabaa hatattamaa geggeeffatee hoggana filatee caasaa isaa bifa haaraan diriirfachuuf hojii eegaleera. Kora kana booda hogganni dirqama itti ramadametti bobba'uuf qophaa'aa utuu jiru Eertiraan adda bilisummaa Oromootti dhaamsa ergite. Hogganoota adda bilisummaa Oromoo dubbisuu akka barbaaddu dhaamsa kana qaqqabsiifte. Shaabiyaan TPLF waliin ta'uudhaan adda bilisummaa Oromoo irratti daba hojjettee chaartara keessaa baastee duula waraanaa keessattis hirmaattee adda bilisummaa Oromoo irratti yakka dalagdeetti. Amma TPLF fi Eertiraan wal dhabanii lolli baadimmee waan eegaleef Eertiraan adda bilisummaa Oromoo michoonfachuu barbaadde. Siyaasa keessa firri dhaabbataa fi diinni dhaabbataan hin jiru waan jedhamuuf adda bilisummaa Oromoo waamicha Eertiraa kana fudhachuuf dirqame. Duras adda bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa uummata Eertiraa michuu turan. Adda bilisummaa Oromoo waraana isaa kan dirree lixaa marsaa lamaaf Eertiraatti leenjifateera. Mootummaan Eertiraa jila isaa Somaaliyaatti ergee hogganoota adda bilisummaa Oromoo dubbisee dhaamsa Isaayaas Afeworqis ittiin ga'e. Hogganni adda bilisummaa Oromoo akka Eertiraa deemee Isaayaas waliin haasa'u taasifame. Mootummaan wayyaanee ammas Somaaliyaa keessatti hogganoota adda bilisummaa Oromoo adamsuu bira darbite bulchiinsa Somaaliyaatti dhaamsa ergite yoo adda bilisummaa Oromoo of keessaa hin baaftan ta'e weerara guddaa isin irratti bannaa jechuudhaan Somaaliyaa doorsisuu eegalte. Yeroo kanatti hariiroon Shaabiyaa fi adda bilisummaa Oromoo fooyya'uun carraa gaarii kan adda bilisummaa Oromoo ittiin dandamatu uume. Erga hogganni adda bilisummaa Oromoo Eertiraa deemeellee Shaabiyaan adda bilisummaa Oromoo harka micciiruu yaaluu hin dhiisne ture. Dhaabichi sagantaa isaa akka jijjiirratu yaaltee dadhabnaan hogganni yaada Shaabiyaa kana fudhachuu dide akka bakka kaafamuu yaalii guddaa taasifte. Hayyuduree dhaabichaa bira darbitee miseensotaa fi ajajoota waraanaa akkasumas hogganoota siyaasaa dubbisuu fi gargaaruudhaan adda bilisummaa Oromoo keessatti cabiinsi akka uumamu gochaa turte. Shaabiyaan albaadhessa ofii nyaatee inni biraan akka hin nyaanne maaddii jalaa kaasee dhoksudha. Ofii walabummaa biyya isaanii mirkaneessanii walabummaa Oromiyaatti gufuu ta'an. Yeroo mootummaa ce'umsaa sana keessa waraanni wayyaanee waraana biyyaa akka ta'uuf ga'ee guddaa kan taphate Shaabiyaa ture. Yeroo dhiyootii as Eertiraan ammas Itoophiyaa keessatti jijjiirama siyaasaa fiduuf hojjetaa akka jirtu himama. Jijjiiramni kunis kan dantaa Eertiraa eegsisu akka ta'uuf hojjetti. Waggaa dheeraaf lola qabbanaa'aa keessa kan jiraatan Tigraay fi Eertiraan waggaa 2 guutuu duguuggaa sanyii Tigraay irratti kan raawwatte Eertiraan amma TPLF waliin hariiroo haaraa uumuudhaan mootummaa Itoophiyaa irratti duuluuf qophaa'aa akka jirtu himama. Hiriirri bara 1980 sun bakka adda bilisummaa Oromoo faannoo buusee deebi'ee dhufaa jira. Eertiraan waggoota 3 darban hidhattoota faannoo leenjisaa fi hidhachiisaa akka turte himama. Karaa biraatiin Eertiraan qofaatti Tigraayiif ulaa galaanaa kennuuf akka jirtu odeessi ba'eera. Kunis humna waraanaa Tigraay cimsuudhaan meeshaa fi dhiyeessiin adda addaa alarraa Tigraayiif akka galu gochuuf kan yaadamedha. TPLF sarara mootummaa federaalaa cabsee biyyoota adda addaa waliin hariiroo dippiloomaasii uummataa akka jiru gabaafamaa jira. Humni kaabaa Shaabiyaa wayyaanee fi faannoon wal tumsanii lola kanatti yoo seenan hireen biyya kanaa maal ta'uu danda'a kan jedhu yaada qalbii namaa keessa marmaaraa jirudha. Humnoonni kun sadan qabsoo bilisummaa Oromoof ilaalcha akkamii qabu? Ummata Oromoo fi Oromiyaaf maal yaaduu kan jedhu haalota darban kan haga ammaatti waliin ilaallerraa hubachuun ni danda'ama. Oromoon yeroo ammaa kanatti marfama keessa seenee akka jirutu mul'ata. Karaa tokkoon mootummaan Itoophiyaa qabsoo bilisummaa Oromoo kana dhabamsiisuuf hojjetaa yommuu jirutti humnoonni kaabaa kun sadan wal tumsanii lolaaf qophaa'aa yommuu jiranitti Oromoon maal murteeffataa kan jedhu gaaffii guddaadha. Diinota kana keessaa diina isa kamtu fageenya Oromootti dhiyaatu irra jira kan jedhu herrega deebii barbaadudha. Ammaaf kanuma. Nagaan.